Irratti isa soomuu, isa soomuu. Sooma yoo jennu nyaataa dhugiitii irraayyii miti. Kullii waan Rabbi dhoowwaa godhe, ijji isa laaluu, gurri isa dhagayuu, harki qabachuu, miilli bira dhaquu, qalbiin isa yaaduu. Nyaataa dhugiitii miti wanni soomanan. Waan ijji arguu Rabbi haraama godhe hunda. Waan miilli bira dhaquu fi harki qabachuu Rabbi dhoowwaa godhe hunda. Waan qalbiin isa yaaduu Rabbi dhoowwaa godhe hunda irraa soomanan. Akkasuma hedduu halaalaa ka Rabbiin keenna karaa godhe guyyaa Ramadaanaa keessa dhoowwaa godhe, Rabbi haraama godhe. Nyaataa fi dhugiitii gaarii kaleessa Rabbi halaala godhe amma guyyaa Ramadaanaa keessa haraama sirratti godhe. Rabbii jecha irraa of qabuu keettu sooma. Haadha mana keetii sii halaala godhe. Hubattee isii laaluu fi tabsiisuu, akka dassi jedhe ati isii waliin tahuu. Wayti majiini Ramadaanaa dhufe guyyaa Ramadaanaa keessa haraama sirratti godhe Rabbiin kenna jalla wa'alaa. Ittiin rugin siin jedhe. Biran gahin siin jedhe. Sooma jechuun isa kana. Sooma jechuutuyyuu isa kana. Nama haqa isaatiin soomu Rabbi nu haa taasisu. Nama haqa isaatiin dhaabatu Rabbi nu haa taasisu. وهكذا. Ji'a Ramadaanaa keessa hedduu waan kaleessa dhoowwaan ture, dhoowwaan bakka isaa jira. Ramadaanaaf Ramadaanaan alallee waan kalee dhoowwamaan ture, Ramadaana keessaaf Ramadaanaan alallee dhoowwaadha nama Rabbitti haqiiqaan amane biratti. Nama gadi fageennan shar'ii Muhammadiin deemu biratti. Nama haqiiqaan shar'ii wajjiin hin deemne biratti halaalaa fi haraama irraallee namni haguma ji'a Ramadaanaa bichaa sooma. Ramadaana hiinaan haraama bakkaan itti rara. Suni daliila ragaa namni haqiiqaadhaan Rabbitti amanuu dhabuuti. Haqiiqaan gadi fageennaan amane yoo tahe, Ramadaanaa fi Ramadaanaan alallee haraamni Rabbii bakka isaa jira. Ramadaanaa fi Ramadaanaan alallee haraamni Rabbii keenna haraamummaan isaa bakka isaa jira. Nuti Ramadaanaati, Ramadaanaa miti kan nu gabbarru, Rabbii Ramadaanaati malee. Namni Ramadaana gabbaru hin jira isin keessa? Eenyu gabbarrare? Rabbii Ramadaanaa gabbarra. Idan haraamni Rabbii keenna Ramadaana tahe Ramadaanaan ala tahe haraamummaan bakkuma jira. Namni Rabbitti amane nyaachuu fi dhuguu fi niititti deebi'e malee umrii ofii guutuu haraamni isaa soomuma. Umrii isaa guutuu haraamni isaa soomuma. Itti hin rugu namni Rabbitti amane jalla wa'alaa. علينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى. رب صدات نور هجرات أبو كية. Na'am. Balballi jannataa guututu isa keessa banamaa, balballi jahiim maratu isa keessa cufama jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maradaan shayaaxiinaa isa keessa hidhamti jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wafiihi Ramadaana kana keessatti taate jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, leeylatun, halkan takka, hiya khayrun min alfi shahr, khayrun min alfi shahr, halkan takkittiin suni ji'a 1000 ka caaltu, ji'a 1000 ka caaltu. Mee ji'a 1000 waggatti deebisaati, waggaa hagam laala? Waggaa 83 fi wayi. Ibaadaa waggaa 83 fi ziyaadaati halkan san keessa Rabbi si badhaasa, halkan takkittii san keessa. Halkan tuni halkan isii keessa murtiin guutuun deemu. Ummata murtiin kufnanaa fi badii fi deegaa itti bahee miti. Ummata murtiin diinaa diinaggee isaatii barbaachiftu isaa muramte Rabbi nu haa taasisu. Halkan tana keessa deema murtiin. Fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Man hurima khayrahaa faqad hurim. Namni khayrii halkan sanii hoongeffame ima hoongahe jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Namni khayrii halkan sanii hoongeffame ima hoongeffame jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Nama irra dhaabatu Rabbi nu haa taasisu. الصيام في رمضان تفتح له أبواب الجنة وتغلق أبواب النار وتصفد الشياطين. رمضان إسا كيسا بلبل جنتها سديتن بدمو في تأبدا تربان شفمو، شياطين إسا كيسا هدمو. درسي أما دبرسين كيستي هبني أرجني جرى جتشون. Nama waan dhagahetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Abii Hureyraa sahaabiin jedhamu radiyallahu ta'ala an nabii keennarraa fuudhee, nagayaaf rahmanni isaanirratti haa jiraatu, akkana jedhan: Yoo jiini Ramadaanaa seene balballi jannataa saddeettan ni banamti, balballi torban jahannam ni cufamti, shayaaxiin illee ni hidhamti jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Qaala al-Imaamu Nawawiyyu rahimahullaahu ta'aalaa. Haasawoota haasoynee dabarsine san keessa aqwaala ulamaa'aa fudhanna amma. Imaamu Nawawi rahmatullaahi alayhi akkana jedhan. Ammaa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, futihat abwaabul janna wa ghulliqat abwaabun naar wa suffidat ash-shayaaxiin. فقال القاضي إياد رحمه الله تعالى: يحتمل أنه على ظاهره وحقيقته، وأن تفتيح أبواب الجنة وتغليق أبواب جهنم وتصفيد الشياطين علامة لدخول شهر رمضان. أكجد أن قاضي إياد رحمه الله Balballi jannataa saddeettan banamuu fi torban jahannam cufamuu fi hidhamuun shayaaxiinaa kuni haqiiqama jedhan. Ima banamti, ta ibiddaallee ima cufamti, hidhamni shayaaxiinaallee haqiiqama, malkata seensa ji'a Ramadaanaati jedhan. Wata'ziimun lihurmatih, kabajaa jiini Ramadaanaa qabu guddisuudha jedhan. Wayakuunu tasfiidu, wanni shayaaxiinni hidhamtuuf, liyamtanicuu min iidaa'i lmu'miniin, nama Rabbii masakame, nama Rabbiin dhuga oomse azaa godhuu fi tashwiisha godhuu irraa akka isiin dhoowwamtuuf birbiratatti isii guure Rabbiin. Isaan zorongaasisuu fi isaan burjaajessuu irraa akka isiin dhoowwamtuuf haadatti isii guure Rabbiin jedhe. Ulamaan Islaamaa hadiisni kuni zaahirumaa fi haqiiqama isaa irratti jiran jedhan warri gariin. Qaala akkasuma jedhan itti deebi'anii ammallee Qaadii Iyaad. ويحتمل أن يكون المراد المجاز ويكون إشارة إلى كثرة الثواب والعفو وأن الشياطين يقل إغواؤهم وإيذاؤهم لا يصيرون كالمصفدين ويكون تصفيدهم عن أشياء دون أشياء ولناس دون ناس. Yookaa banamni balbala jannataatii fi cufamni balbala azaabaatii fi hidhamni shayaaxiinaa kuni majaazallee ni jedhan. Akeekuudha gara baay'achuu sawaabaatii fi awfii Rabbii kennaatitti. Balballi jannataa hin banamti, ta azaabaa hin cufamti jechuun kuni awfii Rabbiittu baay'ata, sawaabatu mu'mintootaa baay'ata jechuutti akeeku jedhan. Shayaaxiinni hin hidhamti jechuun kuni mu'mintoota azaa godhuun isii kuni takka takka taya jechuu, hin xiqqaata jechuu, akka yoo lafito humna qabdutti humna hin qabdu jechuudha. Hin tayan shayaaxiinni kuni akka waan hidhamee, wanni hidhame bakka hidhaa irraa ay deemee azaa nama godhuu hin danda'u, akka waan hidhamtee taati jechuudha je'an. Hidhuun isaanii kuni waan garii irraa hidhaman waan garii miti jechuu, nama garii irraa hidhaman nama garii miti jechuu. Alanaa namni biraa homa biraatitti jiraa mire? Mu'mintoota irraa hidhamte san irraan hidhamne. Waan fafee qoshaashaa deemtu taree taree hin argita ati. Waan akkasii irraa hin hidhamne shayaaxiinni jechuu barbaadaniiti. Walaakin jechi nabii keenna alayhi salaatu wassalaam zaahira. Haqiiqama irratti fassarra. Nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam karti jannataa saddeettanuu hin banamti jedhan, ee hin banamti. Waan inniin hawaa nafsee irraa hin dubbanne jedhii Rabbiitiin malee ofirraa kaasee hin jenne jedheef jecha. Nabii keennatu jedhan hin banamti jedhe Rasuulli Rabbii, ee hin banamti. Karti jannataa saddeettan. In cufamti ta ibiddaallee, ee hin cufamti. Torbanuu takka keessaan banamtu. Maradaan shayaaxiinallee hidhatti guuramti jedhe nabiin keenya. Ee hidhatti guuramti Rasuula Rabbiittu jedhe alayhi salaatu wassalaam. طيب قال القاضي إياد ويؤيد هذه الرواية الثانية فتحت أبواب الرحمة وجاء في حديث آخر صفدت مردة الشياطين أكن جتشون كني بل بل رحمتا هم بنمت جأن. Balballi rahmataa hin banamti jechuutu rahmata Rabbii kennaattu baay'ata, sawaabatu baay'ata jechuu irratti ragaadha jedhan isaan. Hin cufamtu majaaza rahmata Rabbiittu baay'ata jechuudha malee jedhan. Ragaa hadiisa gana godhatanii balballi rahmataa guututu banama hadiisa jedhamu jecha ofii kana jabeessanii. Ammallee maradaan shayaaxiinaa ni hidhamti jedhan. Marada keessaa hidhama malee, jajallattu keessaa hidhama malee hidhamni shayaaxiinaa kuni maraa miti jechuu irratti kanaan ragaa godhatan. Haa tayu nabii keennatu jedhan alayhi salaatu wassalaam hin hidhamti, ee ima hidhamti. قال القاضي إياد ويحتمل أن يكون فتح أبواب الجنة عبارة عما يفتح الله تعالى لعباده من الطاعات. Balballi jannataa hin banamti jechuun kuni hin mala jedhan Qaadii Iyaad. Imaama guddaadha, caalima. Waan Rabbiin gabroota ofii irratti banu xaa'aa Rabbii irra ji'a kana keessa ta ji'a biraa keessa hin argamne guutumattu, akka soomaa, akka dhaabbata halkanii, akka khayrii dalaguu, akka hedduu badiitii fi shar'ii Rabbi waan kallafu irraa of qabuu, khayraata akkanaa Rabbi mu'mintoota irratti banutu banuu irraa ibaaraadha jedhan isaan balballi jannataa hin banamti jechuun. وهذه أسباب لدخول الجنة khayraanni amma maqaa dhooynu tuni sababaa seensa jannataati, kanatu gabroota irratti banama jechuudha jedhan. Abwaabni jannataa hin banamti jechuun waan Rabbi gabroota ofii irratti banu kheyrii irraa ji'a kana keessa soomaan, guyyaa dhaabataan buluun.